hordoftoonni BS2 bakka jirtanitti nageenya Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Nagaa keessanii akkam jirtu? Ani nagaa kooti. Egaa har'a barumsa baay'ee ajaa'iba ta'e tokkoon qabadhee isinii dhufe. Innis maalidha? Moobaayil kaardii jechuudha. Kaardii namni guuttate haala kamiin nu fayyadamuu dandeenya? Karaa salphaa ta'een isin agarsiisa. Haga ammaa jechuudha lakkoofsa namaa hidhuun hin danda'amu ture. Amma garuu baay'ee salphaa ta'ee jedha. Innis maalidha? Itiyoo teelee ofuma isaatii waan hojjetetu jira. Yaa wanni inni hojjete waan gaariidhaaf jedhameeti garuu maatiiwwan yookaan ijoollee isaaniif akkamitti akka kaardii qoodanidha. Garuu namoonni baay'een bilbila namaa irraa fuudhuudhaan waan tokko tokko koodii itti galchuudhaan kaardii keessan fayyadamuu danda'a. Akkamitti akka fayyadamanii fi yoo namoonni illee isin irratti haala kana dalagan akkamitti akka jalaa ofirraa biloo gootan isin agarsiisa jechuudha. Baay'ee salphaadha. Warroonni subscribe hin goone BS2 subscribe godhuudhaan maamila ta'aadha. Barnoota gaggabaaboo haala kanaan isinii maxxansa. Eshi gara barumsa keenyatti haa dabarru. Jalqaba irratti iddoo bilbilan kana ni baasna. San booda istaarii 99 yeroo 3 barreessine ni bilbila. Yeroo bilbile haala kanaan nu fida baga gara Itiyoo gabataatti nagaan dhuftan jedha. Filannoowwan kana nu fida isa sadaffaa kana filanna nuti. Isa yeroo sadaffaa filanne ammas gara gadiitti dhufuudhaan akkaawuntii qoddachuudhaaf kan jedhu filannoo isa sadaffaa kana filanna. San booda tajaajila jalqabsiisuudhaaf lakkoofsa tokko filadha. Akkasuma ofii keessanis lakkoofsa tokko maamila biroof lakkoofsa isaanii galchaa jedha. Ofii keenyaaf lakkoofsa tokko galchina jechuudha. Tajaajila akkaawuntii gara waliin qoodachuuf milkaa'inaan galmooftaniitu jedha. Amma haala kanaan galmee xumurree jirra jechuudha. Wanti hunduu xumuramee osoo hin taane amma galmee qofa galmoofnee jirra jechuudha. Wanti hubachuu dandeessan dirqama amma lakkoofsi waan nama irratti koodiiwwan galchine kuni lakkoofsa nama bilbila jala kaardii moobaayila fayyadamuu barbaannisaniiti jechuudha. Kan hiriyaa ta'uu danda'a, kan nama biraa ta'uu danda'a. Lakkoofsa bilbila nama sanii yeroo takka irraa fuudhuudhaan yeroo daqiiqaa lama hin guunne keessatti waan kana irratti dalagdu jechuudha. San booda amma hin xumuramne erga haala kanaan galmooftanii booda ammas deebitanii istaarii 9 yeroo 3 ni bilbiltu. San booda tajaajila dabalataaf jedha lakkoofsa sadaffaa kana filattu. Lakkoofsa sadaffaa erga filattan ammas gara gadiitti dhufuudhaan akkaawuntii qoddachuu kan jedhu lakkoofsa sadaffaa filattu. Amma duratti galmaa'uudhaaf jedha tokkoffaarratti lammaffaan qoddataa dabaluudhaaf jedha. Nu galmoofnee waan jirruuf lakkoofsa lammaffaa kana filanna jechuudha. Qoddataa dabaluuf lakkoofsa isaanii galchaa jedha. Amma lakkoofsa keenya irratti galchine jechuudha. Kun yaa'u bilbila nama biraa waan ta'eef amma lakkoofsa keenya itti galchine iddoo kanatti. Gosoota tajaajilaa jedha. Tajaajilota hundaaf sagalee qofaaf, intarneetii qofaaf, ergaa barreeffama gabaabaaf jedha. Nuyi wanna hundaayyuu nama san biraa kaardii akka muru yoo barbaanne tajaajila hundaa han jedhu kana tokkoffaa kala filannaa jechuudha. Hanga fayyadama murteessaa jedha. Hanga birrii galchaa jedha. Tokkoffaa yoo filanne qarshii 5, 10, 20 haga nu murteessine jechuudha. Osoo hin daangeffamne haga qarshii inni qabu hunda fayyadamuu barbaanne lakkoofsa 2 filanna. The number inserted is another share me account group jedha. Amma bakka lakkoofsa irratti galchinee jirra.
lakkoofsi irratti gale kun jechuudha amma siim kaardii nama abbaa sanii irratti lakkoofsa keenya daballee jira wanni inni guuttatu hundaayyuu nu fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Miiseejiin dhufuu danda'a yeroo san daftanii balleessitu namni sun akka hin agarre yoo barbaadanii jechuudha. Kanaaf daataa yoo barbaanne daataa yoo barbaanne bilbiluu yoo barbaanne miiseejii akkasumas yoo bilbilee irree bakka nu bira hin lakkaa'u nama san bira lakkaawaa jechuudha. Kaardii jechuudha. Nu bira 00dhaan yoo barbaanne intarneetii yuutuubii wanna barbaanne fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Egaa haala kanaan nama san erga xumurreeti booda bakka dhiisna jechuudha. Karaa moobaayila keenyatti deemnee wanna barbaanne fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Kanaaf namoonni baay'een waan akkanaa maaliif barbaachiftu waan tokko tokko jedhaa turani. Maaliif namoonni hedduun baranii jiru waan kana. Namoonni hedduun baranii yoo isin hin beekne ta'e immoo namoonni biroo akka isin hin gowwoomsineef waan kana akka barataniidha jechuudha. Amma immoo namoonni yoo isin gowwoomsanii jiraatan hoo akkam godhuu dandeenya kan jedhu isan sin agarsiisa jechuudha. Ammas gara istaarii 99 ni bilbila jechuudha ammas. Amma lakkoofsa sadaffaa kana filanna. Amma filannoo kana tajaajilacha kana addaan kutuuf jechuudha namoonni kaardiin keenya nu jalaa dhumee galgala yeroo guunnillee yeruma san dafee kan dhumu yoo ta'e kana shakkinee jechuudha qooddata yookaan tajaajila kana addaan kutuu haala kanaan dhufneetoo tajaajila addaan kutuu kan jiru jaaffaa kana filannaa jechuudha. Ofii keessaniif lakkoofsa tokko jira lakkoofsa tokko kana filanna. Lakkoofsi keessan tajaajila akkaawuntii waliin qooddachuu irraa milkaa'inaan adda citeera jedha. Haala kanaan bakka addaan kutuu ni dandeenya jechuudha. Maaliifin kaardiin yeruma san innuma yoo ta'e shakkii keessa yoo galtan haala amma sin agarsiise kanaan laaltaniitoo addaan kutuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf hundi keessanuu fakkeenyaaf wanti kun Itoophiyaa qofa keessatti hojjeta maaliifin teeleedha Itiyoo Telekoom waan hojjeteef jechuudha. Kanaaf warroota biyya alaatiif hin dalagu wanti kun fakkeenya akkasuma obboleewwan maatii waan qabdaniif warri ala jirtanis waan kana baroon waan rakkoo qabu miti. Kana viidiyoo kana obboleessa yookaan obboleettii keessanitti sheer godhuudhaan akka irraa baratan maaliifin namoonni yeroo ammaa bilbila haala kanaan nama jalaa hidhanii osoo hin beekne kaardii yoo guutte nu jala dhuma jechuudha. Kanaaf maatiiwwan keessan waan akkana akka irratti hin dalagamne yoo dalagame ta'e haala amma sin agarsiise kanaan akka jala ba'aniif obboleewwan keessaniif sheer godhuudhaan hunda biraan ga'an sinin jedha. Viidiyoon keenya irraa isuma kana torba dhufu yookaan guyyaa 2-3 booda viidiyoo ajaa'ibaa feesbuukii akkamitti haak godhuu danda'u yoo haak nu jalaa ta'e immoo akkamittiin beekuu dandeenya. Akkamitti jalaa bahuu akka dandeenyu fi waan hundaa jechuudha tokko haga dhumaa jechuudha hunda isaatu sin agarsiisa. Viidiyoo ajaa'ibaati viidiyoo hojjechaa jirudha. Viidiyoo sanii na eegaan sinin jedha. Viidiyoo har'aa yoo sinitti tole laayik sheer gochuun dagatinaadha. Bakka jirtanitti isinitti haa tolu. Baay.